Amaanee mee dadhabina keetirraa waan lama nuuf himmee akkasumas jabina keetirraa waan lama. I think that Davina, by the way, your stress is that we should carry can about any at that. So donati makasiro ba any at that your stress is that also. Akan dageti amanen singili da abba manan qabdu jan angan dorgommi thana modu mo hireru yetti jan. Eh yo kin namni tokko kana fakkate qama saati wan addaati namota bulli godu kana sala at least torban lama fi blocki goda. What is social media? You're off the market for 2 weeks, Kajal. Iriyotta kan kesa namala mana mahalan jalutu nufi. Ah, barida, barite bat asofi, shy Marcelinas. But also if amma motuma Russia sigodani. Dua malu. So motuma Russia ta. Hi, akami. Dansa. Naga akamad. Nageni badada. Okay, jarakuna. Thank you so much. Also, itinimin livei dufne jarakenya. Livei dufne jenne dingata livei sende. Okay, undi resanu bagenegi anuftam bikuma jirtaniti salamani kenya simbra ago isininja. So livei ni sende isinin jenne indufne dingata dufne sanifu. Live kana maybe nama duran gahada sagantaan teenyitan arra dubartii cimtuu oromoon itti niges yettee takka yaadde hin beeneetu bika guddo irra jira biki guddoon ishiin irra jirtu congrasi america dorgomuuf jirti namni amanuudhaaf miira kisaa oromoon bika kanaa nigesi jaame yaadamuun hedduu ulfaata. Sanifu amaane badaasu jaamtiimee amaane waliin wal baraamti keessanu amaane durarratti waamicha keenya kabajanii baga asitti argamtanii baga nagaan nuufte. Baga nagaan nu eeddan galatoomi. Thank you so much. Ulfaadhu hawaasa keenyaan salaamtaan nu jeenyu. Akkam jirtu naguma. Nageenyi badaadha. Okay. Tole gama sagantaa seennu amaane qophiidha. Absolutely. Tole. Okay, sagantaan teenya okay jalqabuu deemti durarratti mee amaaneen eenyu amaaneen eessa dhalatte waa'ee amaanee laatikoo nu taphachiisi. Gaafii bareedaadha. Amaaneen ani naannoon dhaloota kiyyaa Muunessa jedhama. Muunessa eessa akka ta'e beektaa? Eessa? Gaara kaakkaadha. Gaalaanaan garoomsaan waa'ee Muunessaa sirbeen ture. Qarsaarraa sa'aatii lama deemta makiinaani. Sa'aatii tokko immoo farda fudhatteetiin bakka itti dhaladhee dhaquu qabda. So ijoollee baadiyyaati. Ijoollee baadiyyaa ta'uu kiyya Abbaa'ee ittiin boona. Maalii fi uummanni baadiyyaa uummata safuu beeku, uummata saba ofii beeku, eenyummaa ofii beeku. Kanaafuu amaaneen badhaasoon ijoollee baadiyyaati. Ijoollee Muunessaati. Waaw! Ijoollee Muunessaa jettee? Muunessaa aanaa Muunessaatti naannoo nan itti dhalate. Waa ulfaadhu. Mee amaanee jechuun maal jechuudha? Mee maqaan amaanee kun? Yaa amaaneen amaanaadha. So you know blessing basically amaanaa jechuudha. Amaanaa? Yaa akkasaan. Sagaleen hin jirtuu jechuu jira na fakkaata. Sagaleen tiyya hin dhagahamu? Mee sagaleen tiyya ni jirti waan jirtu warri koomantiidha. Sagalee cheeknaa godha yeroo takka. Annaaf dhageeyamaa jira. Amaanee na dhageessaati? Hin dhagaa. Hin dhagaa. Okay. Amaanee jechuun amaanaa jechuudhaan hojjettee galatoomme. Amaaneen afaan meeqa dandeessi walii gala? Aayee gaafii bareedaadha. Afaan Oromoon danda'a caccabsullee Ingiliffaa, Amaariffaa xiqqoo dhagaa. Swahili by the way baay'ee beekaan ture hin dagadhe. Keeniyaa ture gaurmii 12. Amma xiqqoo dhagaa malee baay'ee dhaga'u. Deutsch German illee haga san xiqqoo hima danda'an jedheetii yaada. Abaariyaa koo? Akka beekaa. I forgot Swahili dhugaa. Ati Kenya jirtaami? Kenya jira. Can you believe it? Daa'imummaa kee irraa achi guddadhe. Ameerikaa dhufnaan dagadhe. Nama gadhe. Waaw ulfaadhu. Okay mee hanga ammaa amaaneen biyyoota meeqa deemti walii gala? Biyyoota meeqa I think shanuma ja biyya ja. Biyya ja? Yaa. Waaw ulfaadhu. Mee amaanee
gama hojiitichi dabarraa hojiin ati amma hojjechaa jirtu maal jaamti? Maal keessa ramadamti mee hawaasa keenyaaf balleessi ibsiif waa'ee hojii irratti? Yeah, hojii personaaliidha jechuudha. Tanaan dura waggaa 14 fi namoota akka amma dorgomu dalagaan ture, campaign manager ture, strategist ture, political advisor ture. So namoota dorgomu congressiif ta'e, presidentiif ta'e, state senate yookiin senateiif ta'e dalagaa ture. Amma immoo erga dorgommii jalqabee consultant jedhama. So nama advisee godhu, nama contractee review godhu, part-timee dalagaa, full-timee immoo dorgommiirra jira. Wow. Awwaame onne erkaaf nama akkanaa qabaachuu keenyaafu wanti keessa dura yeroo takka onne erkaaf ulfaadhu amaaneen. Mee amaaneen bikka tana gahuudhaaf wanni ulfaataan si qunname ni jira bikka amma jirtu kana gahuudhaaf. Meeqa laakka ifitu hin danda'u. Humna baay'eetu barcumaan kun barcumaa federaalaa waan ta'ee fi namoota baay'eetu barcumaa san fedha. So humni siyaasaas kan wajjin dorgomtutu jira sistema isaa jechuu. Nama waggaa 22 achi ture wajjin yoo dorgomtu namoota paardii kana namoota sistema kana waggaa baay'eetiif geggeessaa ture wajjin dorgomta jechuu san tokkoffaadha. Lammaffaa warroota billionaires warra qarshii baay'ee qabu kan addunyaa bulchu namoota corporationii adda addaa industry adda addaatu nama ati wajjin dorgomtuuf qarshii kenna. Sun maaliif wanti ta'ee fi ani warroota progressive democrat waliin jedhu nuti qarshii uummata corporationii sanirraan fudhannu enna. So yoo announcee gootee gaafa kaampeenii kee irratti dorgomtu namoota sanirraan fudhadhu yoo jette namoonni sun immoo si wajjin dorgoma maaliifi akka United States Congress seenteetiin ajandaa jira waan hin dalannee fi nama ati wajjin dorgomtu qarshii kennanii negative ad ka jedhamu tokkotu jira xaalaa nama ergani namni kun badaadha namni kun hamaadha hin filatinaa ka jedhu sun humna lammaffaadha. Humna sadaffaa ammoo I think yeroo tokkoffaa fi nama lammii oromoo taate yoo dorgomtu humna baay'eetu kaampeeniin kee akka bakkaan hin geenne irratti dalagaa. So humni sadaffaan humna sanii itti aanee immoo haara'a yoo taatu namoota baay'ee convince godhu qabda maaliif akkasi filuu qabanii challenging sistema keessa baay'eetu jira amma tanaan dura convention endorsement irratti waan hirmaachaa turree fi sun humna afraffaati jechuu. So humni afran kun iyyuu namni siyaasaa keessa kanaan dura hin dalannee humna kana hin tuqu by the way. Nuti immoo ofitti amannee anis ofitti amaneetiin humna kana wajjin dorgomaa jira. Of course namni wajjin dorgomu United States Congressii keessaa nama baay'ee beekamu nama waggaa baay'ee achi ture siyaasaa keessatti waggaa 35 keessatti hirmaattee turte. So humna kana wajjin dorgomaa jira hanga ammaa sadaffaa mo'anneerra. Challenging tokko afraffaa tokkoon dhabnee garuu ammas filannoo irratti hirmaachaa jira. So waan seenaa keessatti tanaan dura hin ta'in dalanne by the way. So saniif hedduu qabdi. Akkana ulfaadhu. Mee amaanee mee dadhabina keetirraa waan lama nuuf himme akkasumas jabina keetirraa waan lama. I think dadhabina by the way yoo stressii ta'u shukkaara kana baay'ee nyaadha. So doonati marqas yeroo baay'ee nyaadhaa yoo stressii ta'u so nyaanni kun tokko na baay'ateera. I think si dadhabina. I think siyaasaa keessatti nama amala nuti oromoon dhugaa haasofnaa yeroo baay'ee wal sobuun jaalannu amala baay'ee natti ta'e siyaasaa kana keessatti yeroo baay'ee anaani dhugaa baay'ee himtaanaan jedhan warri advaayizii na godhu. So I think lammaffaa siyaasaa kana keessatti yeroo mara dhugaa himuunis xiqqoo namoota baay'eef hin ta'u maalii fi honesty yoo waan tokko natti hin tolle sittimaa yoo waan tokko natti tolle immoo sittimaa isin sobu jechuu sobuullee hin danda'u. I think xiqqoo challenjiidha siyaasaa keessatti. Ulfaadhu mee jabina keetirraa waan lama? Jabina tokkoffaan hamileedha. Daa'imummaa keerraa jalqabeetiin naannoo ani irraa dhufe yookiin angoo irraa dhufne qarshii irraa dhufne garuu guyyaa takka hin danda'uufiin jedhee hin beeku daa'imummaa keerraa. Sun tokkoffaa lammaffaa namoota kaayyoo adda addaa qabullee walitti fiduu hin danda'a daa'imummaa keerraa. Diplomasiif negoshiyeeshinii kana baay'ee jaaladha.
Namni tokko kaayoo kiyyattoo namannis barcumaa namirra teessiseetiin wajjiin haasa'u daa'imummaa keerraa waan tanaan dura godhaa tureef I think asatii guddaadha siyaasaa keessatti. So nama walitti qabullee hin danda'a. Ulfaatu. Mee jireenya kan keessatti amaane guyyaan ati akka hin gammadde guyyaa kan hin Guyyaan ani gammade. Gaaffii bareedaadha. Guyyaan hin gammade tokkoffaa yoo an biyya kana dhufu guyyaa lama sitti mufedha. Tokkoffaa yoo biyya kana dhufu maaliifii jiru baqataa yoo jiraatte ispaashii haadhaaf abbaan koo nan guddisne. So yeroo san baay'ee chaalenjii keessa ture yoo baqattu ture. So biyya kana dhufu kiyyaaf maatii kiyya arguu fi biyya bilisaa jiraachuuf hedduu gammadeen ture. Kalammaffaa ammoo yeroo haga xiqqoollee taatu manni keenya jijjiirama biyyatti argeessanii yoo bilisaan namni martinuu aadaa ofii Finfinnee keessatti naannoo Oromiyaa hunda keessatti ba'eetiin akka nama tokkootittiin jiraadha jedheetiin mirkaneessee bara 2018 san. So guyyaa lamaan suni anaa fi guyyaa guddaadha. Of course yoo rabbi jedhe guyyaa sanittiin deebuu dandeenya jedheetiin yaada. Ulfaatu. Akkan dhageetti amaaneen singiliidha abbaa manaan qabduu jaan hangan dorgommii tana moo aduu moo hiriiru jetti jaan. Mee maal jedhani? Kalammaffaa sana. Akka dhagee soo amaaleen dorgommii tana hangan moo aduu jetti jaani agam takka dhugaadha moo sababti fiitu. Dorgommii miti maal jedhaa ture seeta. Nama daa'imummaa keerraa osoo na beeketu si wajjin haasa'e. Dorgommii jenne haga Oromiyaan bilisoomtutti ani fuudhu jedhaa ture yookiin inni heerumu jedhee ture. So I think ganaadha jechuu na fakkaate. Okay. Mee waan sadii waan biyya guddisuu fi akkasumas waan sadii waan biyya kuffisuu fi mii jetti gaafiin waan biyya guddisu waan sadii waan biyya kuffisuus waan sadii. So wanti biyya guddisu tokkoffaa mootummaa uummataaf dhaabbatu qarshii fi yookiin aangoo ofiitii fi yookiin shirriif kan dhaabbanne santu biyya guddisa. Mootummaan uummata bulchuu yookiin uummata wajjin jiraatee bulchuu fedhu jaalatu qaba. Jaalala irraa kan ka'e qofti biyyi guddatu danda'a. Lammaffaa sabaaf sablammiin yoo kaayoon isaa anis namummaa keetitti namanaa, atis namummaa kiyyatti namannaa yoo jedhee biyya dimokiraasii, biyya difransii walitti qabeetiin uummata jabeessuu danda'u qabaachuu dandeenya. So sabaaf sablammiin kaayoo namummaa sanitti amanuu qabanii bakka hundattuu itti aanee immoo diinagdeef carraan guddatuu qaba. Bakka carraan hin jirree, bakka namni nyaachuu hin dandeenye, bakka namni mana ofiitii kaffaluu hin dandeenye, maatii ofii guddisuu hin dandeenye, biyyiitiin guddattu. So wanti biyya guddisuu diinagdeef carraan baay'atudha. Kan guddisne immoo of course sirna gabroonfataa, biyya sirni gabroonfataa jiru hin guddatu. Constant war'itu jira, conflict'itu jira. So biyyiitii akkasii hin guddattu jechuudha. Itti aanee immoo carraaf akkuma tanaan dura jee carraaf diinagdeen yoo hin jiraanne namnis nagaan jiraachuu hin danda'u, mootummaanis nagaan bulchuu hin danda'u. Itti aanee immoo kan biyya balleessu sadaffaani carraan dubartootaaf dhiirri yoo walin qixxeenne jechuudha. Yoo generationiin kee martinuu half of your generation dubartootaaf dhiirris they're half miti. So namni kunniin lachuuyyuu on the basis of identity yoo carraa tokko hin qabne biyyi sun guddachuu hin dandeettu. Maaliifi half of populationii kee cinaa hundaayyuu miidhaa keessa waan jiruufi biyyi guddachuu hin dandeettu. Kana maraayyuu I think yoo biyyi tokko kanneen maran qabne guddachuu hin danda'us namnis bilisaaf nagaan jiraachuu hin danda'u. Ulfaatu galatoom. Okay, gaafileen normaal yookiin immoo gaafileen ulfaattuun cinaa booda itti deebina. Ammaaf kara gaafii 5 sekunditti deemna. 5 sekundiin sekundii shan keessatti naa deebisuu qabda gaafilee tana. So amaaneen sekundii shan keessa gaafilee tana naa deebisuu qabdi hundi keessan dhaggeeffadha. Okay, ready? Yes. Okay, amaane bineensota bosonaa tokko gaafii gaafudha osoo jedhamte maal gaafatta? Bineensa yoo mana deebii dhiifama. Bineensota bosonaa tokko gaafii gaafadhu yoo jaamte maal gaafadhu? Eessaa dhufte? Osoo inni fi jaalalteeti saba Oromootiif qabdu bineensa taatee bifa qabaatte bineensa akkam fakkaatti ture? Diimaa.
Bineensaati moo maal jette gaafii Bineensa, sana? bineensa. Fakkaatte bineensa. Hin beeku dhugaa san deebisuu ni danda'a. Beet, okay, silaa si ta'e leenca faan jaa. Okay, biroon. Actually, madaa ture, bineensa re, bineensa jechuun bara hayinaadha. Okoo bineensota keessaa maal fakkaatti ture bineensa? I think leenca, oromoon leenca jennaami. So mataa kee keessa yaadaa ture, garuu bineensa hayinaa eega ta'e. Leenca jechuu? Leenca, oromoon leenca durumaayyuu. Okay. Osoon ifi guyyaa tokkoof ogeessa suuraa taate, intirra eenyu suuraa qabda? Maal jettee dhiifama? Osoo guyyaa tokkoof kaameeraamaan taate, eenyu haalan footoo qabda? Akka ootiyya, isitu na guddise, baay'een jaaladhaan. Akka ootee? Yaa. Okay. Afaan biraa barachuun maaliif nama barbaachisa? Afaan biraa barachuun maaliif si barbaachisa? Tokkoffaa afaan humna guddaadha. Maaliif nama isa wajjin haasa'uu dandeessaa, kaayyoo isaa, seenaa isaa baruu dandeessaa. I think also namni tokko afaan baay'ee barachuu danda'e. It's very beneficial, especially addunyaan teenya dun akka deemaa jirtu namni martinuu bakka tokko bakka biraa dhaqu waan danda'uu fi afaan wajjin yoo nama tokko yoo amma yeroo baay'ee nama afaan kiyya beeku yoo argu. Onni kiyya gammada maaliifi I don't know connectioni guddatu jira. Saba Oromoo qofa ta'uu hin danda'u afaan kee baruu jechuun it's dhugaa akka namni tokko onnee kee wajjin haasa'u ta'a. So afaan nama biraa yoo beekte nama san kaayyoo keellee namni sun irra guddatee itti amanuu jalqaba maaliifi afaan isaatiin itti haasofte. So afaan beekuun waan guddaadha. Okay. Ulfaan. Osoonifi ayyaana tokko qopheessi jedhamte ayyaana akkam qopheessita yookiin ayyaana akkam uumta? Sagantii shan daftee deebisuu qabda. Ayyaana akkuma kan guyyaa gootota Oromoo sana xiqqoo guddisuu fedha maaliifi namoota uummataaf dhaabbate biyyaaf dhaabbate uummata keenyaaf qabsaa'e I think akka national holidaytti fudhachuu qabna guyyaa san waan baay'ee daa'imummaa keerraa celebrate godhaa tureef amma nationally at the national stage silaa guyyaa san holiday guddaa ta'a osoo akkanaati. Ulfaan. Social media irratti osoonifi seera tokko baasis hin jaani seeraa akkam baasta? Seera social media? Seera tokko baasi yoo jaamte seera akkam social media irra baasta? Irra guddina namoota agartee kaamantii irratti seera ibsisan. Sila. Bilookota? Yaa, sila kaamantii sanii waa'ee negatiivi especially ka nama miidhu agartee yookiin namni tokko akkana fakkaateef qaama isaatiif waan adda addaatiif namoota bullii godhu kana silaa at least torbaan lamaa fi bilaakii goota. Warri social media. You're off the market for 2 weeks. Hiriyoota kan keessaa nama lama nama haalan jalattu nuufi. Bareedaadha. Bareedee badhaasoo fi Shaimal Salinas. Osoo fi amma mootummaa Raashiyaa si godhanii dura maal So mootummaa raashaa ta'e uummata fixuu kana dhaaba. Uummata nageenyu humtaa jechuu? Keenya akka bu'uu fi Ukraine irraa namoota achi erge hundaayyuun baasaa xiqqoo sirna gabroomsuu kana dhaaba. Osoo nifi amma mootummaa taate waan lama waan gatii gabbuustu fi waan lama waan gatii ol kaastu nuuf. Mootummaa yoo ta'e? Namoota especially health care hin qabne agartee doktoroota baay'ee arguu fedhu kana uummata hundaafuu kenna Medicare for all kan jedhamu akka namni marti yoo dhibeen qabee doktora dhaqeetiin nagaa argatu. Kol kaasummoo xiqqoo taaksii kana taaksii waan barbaachisuu fi namoota qarshii baay'ee qabu warroota amma kaampeenii kiyya miidhuuf halkanii guyyaa dalagu kana warra billionaires. Ka taaksii takkas hin kaffallee jarootaaf inkiriisii godha akka taaksii kaffalaniif. Osoonii fi amaaniin barsiistuu taate barsiistuu maaliif taatu turte? Saayinsii siyaasaati. Jechi tokko kan akka gaariitti si ibsu jecha maal jiru jecha tokko qofa? Bilisummaadha. Bilisummaa. Gaafa barattuu turte san barsiisaa kam akkaan jibbuu turte? Barsiisaan hin jibbu moo? Maybe mathematics. Mathematics. Yeah. Okay. Yeroo boqonnaa keetii eessatti dabarsita? Wayi gaafii bareedaadha. Amma boqonnaa baay'een qabu garuu yoo qabaadhe I think waa'ee keenya kana dubbisa online xiqqoo dhokadheetiin. Uummata hawaasa Oromoo?
Osoo ni fi amaaneen afaan Oromoo beekuu baatte afaan kamiin hawaasa hin kee dubbista ture? Afaan osoo beekuu baatte? Osoo beekuu baatte waggaa tokko ofii fudhadheetiin baradha. Dirqama ta'a, you know, especially namoota baay'eetu miidhame jaarraa tokko oli akka nuti afaan keenya beenyuuf akka nuti afaan keenyaan haasofnuu fi kanaafuu dirqama natti ta'a hawaasa kiyya osoo hin dubbisin afaan jaraa barachuu at least waggama takkas ji'a ja'as ta'u I think yaaluun barbaachisa. Kaan immoo ingiliffuma taakaa yoo afaan barachuu. Osoonii fi maqaan kan kee amaanee tahuu baate eenyu tahaa tureme? Amaanee tahuu baate boontu. Boontu ni boonte jechuudha. I think so. Maqaa bareedaan. Warreen as jala jirtan nama torbaatamii wayii sagantaa teenyu osoo xumurratti hundi keessanuu amaanee foloo godhuu akka hin daganne hundi keessanuu foloo godhaa yoo fi laayivii kana seentanii baatanii jidduun foloo godhaa asumaanuu namni torbaatamii wayii as jala jirtan nama qabdanii irratti sheer godhaa amaanee foloo godhuu. Gaaffiin itti aantu maal taati ture? Osoon fi dirqama bineensa tahuu qabda jaamte bineensa keessaa bineensa kam taata amaane? Leenca ta'a. Leenca? Leenca, Leenci dhalaadhaa maal jaamu? Afaan Oromoo leenci leencuma santu jira. Oromoon leenca jira ni miire. Okay, sadii fuu leencuma taataa jechuu? Qeerransa. Qeerransa? Qeerransa yookiin leenca lachuu yuun aftaati. Okay, dhaggeeffadhu gaafilee tana daftee narra bilbiltan. Bilisi yeroo takka. Osoo ani fi maqaa sobaa fayyadamuun dirqama sirratti maqaa sobaa kan akkam fayyadamu? Maqaa sobaa? Osoo maqaa sobaa fayyadamuun dirqama sirratti maqaa sobaa kan akkam fayyadamtu? Abdiisaa haa ta'u. Abdiisaa. Maqaa dhiiraa haa ta'u. Maqaa dhiiraa? Okay. Osoo ni fi kitaaba barreessin jaani? Kitaaba mata dureen maal jiru barreessite? Mata dureen isaa? Wayii gaaffii bareedaadha kun xiqqoo natti ulfaate. Bilisoomneerra. Bilisoomneerra mata duree irra jiru. Bilisoomneerra jedha. Garuu xiqqoo I think waggaa 10 yookiin 15 itti waayinaa kitaaba akkasii barreessuun bilisoomneerra. Seenaa kiyya seenaa maatii kiyyaa seenaa saba kiyyaa kan ta'erra. Maybe I think bilisoomneerra. Osoo ni fi nyaata tokko nyaachuu nama dhorkii jaamte hayyamni sii kenname nyaata akkam nyaachuu nama dhorkite? Nama hundaaf. Nyaata maal nyaata keessaa paastaa biddeena waan jiraa jiraame nyaata kam nama dhorkite akka namni nyaatu? Maybe bacon. Bacon in maali ka booyye, nyaata booyye. Foon booyye? Akka namni marti nyaan. Foon booyye? Foon booyye. Osoo ni fi amaaneen kuduraa keessaa kuduraa tokko tahii jaamte kuduraa akkam taata ture? Miirra naa deebi'e kuduraa jechuuni. Kuduraa timaantim, raafuu. I think mangoon ta'a. Mangoo baay'ee jaalladha keenyatti, you know? It's my favorite meal. Mangoo taata jechuu? Yeah. Okay, ulfaata. Gaafa ijoolleedha. Namni hundi egaa an doktoraan ta'a, an barsiisaan ta'uu fadhaa. So namuu kaayyoo qaba. Amaaneen kaayyoo hanke maal ture gaafa ijoolleedha? Maal ta'uu barbaada ture? I think so nama bakka tokko taa'uun jaalannee daa'imummaa keerraa. So
traveler, explorer, afaan oromooti maal jedhama? Daawwattu seenaa namaa barreessitaa. Daawwattu. Okay. Hojiin ati hojjette keessaa hojii hamaa jettee yaaddu maali? Hojiin xiqqoo yeroo baay'ee nama wajjin dalagu, namoota agartee uf tuulu, namoota uf jaju, namoota uf jaju osoo hin ta'in namoota anatu beeka waan hundaayyuu kan jedhu. Bakka tokkotti dalagaa fi ture namoota warra sirnaa kana warra sirna geggeessu lawyers. Laafarmi tokkotti nama akkasii dalagaa ture baay'een gammachuu guddaa qabu ture yeroo san namni sun xiqqoo nama waan hundaayyuu anatu beekaatin beettu jedhu xiqqoo na dhiba wajjin dalaguun. Osoonni fi hojiileen biraa hundi jirtu amaanee maaliif hojii mootummaa keessa yookiin immoo mootummaa ta'uu filatte hojiilee biraa dila san keessaa dhiiste? Gaafii bareedaadha. So daa'imummaa kiyya irraa yoo biyya baay'ee yaadadhu oromii sadi biyyaa ba'ee. So Keeniyaa ture yeroo san yeroo baay'ee haasa'an ture meete haati tiyya meete abbaan kiyya maaliif asitti eegan dhalannee maaliif biyya sanii buqqa'eetiin as jira gaafachaa ture. Irra guddina deebiin mootummatu sirna gabroonfataa waan bakka tokko kaa'eef atiif maatiin kee biyyaa buqqaate kan jedhu. So daa'imummaa kiyya irraa jalqabee eega mootummaan rakkoo kana hundaayyuu uumuu danda'u mootummaa keessa seeneetiin akka rakkoon kun uummata biraa yookiin nama biraan tun'ee fi waan dalaguu fedhuuf waan anis anaayyuu namatu naa qabsaa'ee bakka sanii ba'eetiin haga ammaa lubbuun jiraa. So nama biraatiif uummata keenya kan Ameerikaatiif anis akkas ta'uu fedha. Maalii fi mootummaan martinuu kan maleekaa ta'een jiru hundinuu rakkoo qabaa garuu rakkoo san xiqqeessuuf mootummaa keessa seenuu fedhe. Amaaneen hojii yeroo hojjettu kobaadha hojjechuu feeta moo namoota waliin hojjechuu feeta hojii irratti? Nama uummata wajjin dalaguu fedhu maalii fi namoota baay'eerraa nama hundaayyuu waan baay'eerraa barachuu dandeessa. Especially yoo uummataaf dhaabbachuu feete siyaasaan kan uummataati. So adda kee irratti dalaguu hin dandeessu. So actually waggaa 15 guyyaa tokkos adda kiyya dalagee hin beeku. Maalii fi siyaasaa keessatti nama wajjin daladdaa. So I think personality kiyyaaf hin ta'u adda kiyya dalaguun baay'ee na dhiba. Nama wajjin dalaguu jaaladha. Mee jireenya kan kee keessatti wanni haalaan si gaabbisiisu ni jira? Wanni ati haalaan si seenuisu? Gaabbisiisu jettee? Yeah. I think baay'ee itti yaadee ture. Sometimes gaabbuun barbaachisu maalii fi carraa martinuu rabbi irraa dhufa. Bakkeen itti dhaladhees rakkoonan keessa darbeessa. I think duruma rabbi barreessee jira. So kanaafuu gaabbuun danda'u maalii fi waan rabbi barreessee akka nama tokkootitti ni uumiti kan humna qabu rabbi irraa waan ta'eefi. So carraan martinuu wanti anirra darbe martinuu gaabbuu hin danda'u. Bakka kanaan waan na ga'ee fi waan na gaabbisiisu takkallee hin jiru. Yeroo dheertuuf miidiyaa irrattis ta'ee walgahii Oromoo tan adda adda irratti hin argamtu ture moo ammuma hawaasni si baramu? So daa'imummaa keerraa hawaasa keessatti waldaa dargaggoo irraa kan ta'e oromii 16 irraa, akshii oromii 13 irraa. Hawaasa keessatti qooda guddaa waan qabuu fi I think namni martinuu haara'aa miti wal beennaa daa'imummaa keerraa namoota na guddisetu amma kaampeenii kiyya halkanii guyyaa na wajjin dalageetiin akka seenaa mirkaneessinu godhaa jira. So lakki haara'aa miti. Dorgommii tana moo'achuudhaaf maaltu si barbaachisa? Keessaafuu gama hawaasaatiin maal hawaasa irraa eegdu? Gama hawaasa irraa wanti eegu by the way yoo dorgommii kana jalqabu namni harka 99 danda'amu naan jedhaa ture. Nama haga muraasaattu hin danda'amaa itti seene kan jedhe. So tokkoffaa tanaan duraayyuu yeroo baay'ee irraa
haasa'u dubbiin waa'ee hamilee tana ufitti amanu barbaachisa. Maaliif yoo ufitti amantee saba keetitti amantaa, maatii keetitti amantaa, namoota wajjin guddattutti amantaa. So wanti an barbaadu ummanni keenya ufitti amanu. Maaliif namoota baay'eedha kan Ameerikaa keessatti aangoo adda addaa keessa jiru, mootummaa keessa jiru. Ati carraa kee bakka tanaan dura turtee fi rakkoo tanaan dura keessa dabartee fi balbala kee kana fuulduraa yoo ofitti cuftu baay'ee badaadha. Maaliif namoota nuutu namoota akka keenyaa kan rakkoo baay'ee beeku, kan rakkoo baay'ee ijaan argee, kan madaa baay'ee qabutu mootummaa keessa seenu qaba. Maaliif namoonni sun rakkoo kana waan argeef paalisii ta'ee waan adda addaa yoo barreessu san yaadata, waan ofii keessa darbe yaadata. So kanaafuu dubbiin kan hamileeti. Itti aanee immoo kan barbaachisu akkuma dura jedhee dooneeshinii baay'ee barbaachisa. Barcumaan an dorgomaa jiru namoota baay'eetu miliyoona 5 olitti darbuudha. So anis ergaa kiyya namaan ga'uu fi miliyoona 2 ta'u hagas na barbaachisa. Maaliif namni an rappresentii godhu fedhu nama miliyoona dhiyaatu, nama 1,800 kana hunda dubbisuu fi carraa diinagdee, deeggarsa diinagdee waan barbaachisuu fi itti aanee namni martinuu kaampeen websaayitii keenya dhaqeetiin amaaneforcongress.com. Akka waan qabu nu gumaachuu, kan gumaachuu danda'u immoo namoota Ameerikaati. Lammii Ameerikaa yookiin namoota green cardii qabu. Itti aanee immoo akkuma anaafati wajjin haasofnu kana kaayyoo keenya uummata hundaan ga'uudha. Maaliif mootummaa Ameerikaatis ta'u nuti martinuu namoota addunyaa keessa amma jiraatu kanaafi nama uummataaf dhaabbatu filachuu barbaachisa. Nama uummataaf dhaabbatu waa'ee kaayyoo kanas nu biratti qofa akkan hafne addunyaa martinuu akka kaayyoo uummataaf dhaabbatu itti amani waan feenuufi. Websaayitii keenya sheerii godhu, haasaa adda addaa sheerii godhu, kana hundaayyuu hin barbaachisa. Dhageessanii jirtanii sheeriin akka bira dhaabbattan abdii. Okay, talamoota sheer godhaa hin dadhabnu nuti isinis hin dadhabinaa. Ulfaadhu hawaasa keenya kan baqattummaa keessa jiraniifoo amaanee maal jettiin yookiin maal dhaamtaaf? Yaa hawaasa keenya kan jiru baqataa keessa jiru anis achi ture. By the way, daa'imummaa kee irraa ilmii sadiirraa haga 12 jiru baqataa jiraachaa ture. Yeroo baay'ee boru waan siin ifu sitti hin fakkaatu yeroo san keessatti. Yoo mana dhabdu, yoo nyaata dhabdu, yoo baay'ee rakkattu boru dhufu etteetiin yaadda. Boru dhufa maaliif anis rakkoo san hunda keessa darbeetiin bakka namma jiru jira. So, rabbitti amanuu, ufitti amanuu lachuuyyuun barbaachisa. Maaliif namni baay'ee disappointis godhuu danda'a, si miidhuu danda'a. Garuu faith yoo rabbitti amantee, ufitti amantee kun darbuu hin danda'a yoo ofiin jette martinuun darbaa. Abshir kanadhaa qofa fudhattaniitiin akka baay'ee rakkoo kana hundaayyuu bara hundaayyuu nama mudatan jedhinaa. Boruni ifaa keessa darbuu hin dandeessan ofitti amanaa jajjabaadhaa jechuu ni fedha. Dhageessanii mi diyaasporaa ni taana nuftis yaatii dhaabarri baqattoota. Okay, mudannoo ta'e keessaa tan akkaan si qofalchiistee fi nu qofalchiistu akkasumas tanii fi si gaddisiiste takka takka nuuf himan lamaanirraa. Kan anaafatu wajjin haasofne moo? Mudannoo jechuun waan si mudate yookiin jiruu ta'e keessatti waan hin daganne. Waan hin daganne. Oh my gosh, tokko lama. Gaddi baay'ee kanchini tokko ture. Namoonni baay'een kan bakka san dhufu nama an wajjin dorgomu daa'imummaa jaraa irraa beekanii turan. So waa'ee nama sanii negatiivii yoo haasa'u buu jedhaa turan. Ispiichii kiyya diraaftii godhu. So suni I think xiqqoo waan baay'ee na kolfisiisu ture, waan dhugaa haasa'aa waan tureefi. Itti aanee immoo kalamaffaa maal jettee? Kalamaffaa waan nama gaddisiisu mudannoo tantee tagaddaa jiruu ta'e keessatti. I think kana gaddisiisu yeroo keeniyaa ture waan baay'eetu ture garuu situeeshiniin kee yeroo san baay'ee na gaddisiisaa ture. Okay.
Awa ummata waan biratti fudhatidha. Baddii kan alaamati hojjaa osoo hin immoo jennaan achi jala mistirri bahee jechuu jiran. Okay. Gaafiin gama feesbuukaatiin dhufte maal jettii abdee piliis piliis itti naayimii gizee mootummaa taate kaardii na guutuun dagatiin jayidii. Namoonni United States Congress jiru namni baqataan baay'een hin jiru maalii fi paalisiin baqataa kana agarteetiin ispeeshaalii namoota baay'eetu Kenyaa ta'ee biyya adda addaa keessa jiru rakkoo keessa jira maalii fi Donald Trump immigration baanii sanii fi amma nuti biyya akka Ameerikaatitti namoota rakkoo keessaa baheetiin biyya baqataa jiru fudhachuu qabna maalii fi dirqama keenya akka biyya bilisaatitti akka biyya dimookiraasiitti. Kanaafuu United States Congressii seennaani namoota karaa jiruu baqataa amma keessa jiraatuuf especially namoota Afrikaa irraa dhufu akka nuti United States baay'innaan fudhannuu fi sanimmaa ajandaa kiyya top priority maalii fi nama rakkoo san keessa darbee waan argee fi priority ajandaa immigration policy kiyya keessatti nama baay'ee seensisuu qabna biyya keenna nama rakkoo baay'ee amma keessa jiru. Waloo akka nagaa baqattoonni baga gammaddan Ameerikaa deemna. Okay. Badaaneen namoota akkamii waliin hojjechuu jaalattaati yeroo hojii hojjettu? Namoota haasaa irra gurra siif kennu, namoota si kabaju, namoota ummaa keellee kabaju, itti aanee immoo namoota dalaguu jaalatu waan tokko itti amaneetiin haga bakkaan ga'utti ka jidduutti hin dhaabsifne. Wanti irra guddina na jibbisiisu nama waan tokko itti seeneetiin dadhabina adda addaa ta'ee yookiin namni baay'ee lolee fi jidduutti dhaabsisu waan tokko itti seenteennaan nama fixuu danda'u san wajjin dalaguu jaaladha. Ulfaatu. Amaaneen osoo hojjettu aartee miira keessa galtee ni beektaa? Yoo aartee maaltu si aarsee ture? Dhugaadha. Yeroo namni dhugaa yoo sitti mee wanti na aarsu nama hin danda'u yookiin itti seeneetiin jidduu dhaabsisu. Siyaasaa keessatti nama baay'eetu akkasii jira. Namni maalii fi xiqqoo si aarsa wanti siyaasaa kun. Guyyaan kee hadha yoo waan guddaa mo'attee borimmoo wanti san martinuu si biraa baduu hin danda'a yookiin cabuu hin danda'a. Nama san hundaa ayyuura darbuu danda'u nama murannoo qabu nama kutateetiin waan tokko itti seenu yoo nama namoota jidduutti dhaabsisummaa baay'ee na aarsanii baay'ee aares ni beeka guyyaa baay'ee. Amaanee osoon fi namni haalaan hedduu si dinqisiifatu tokko hiraata yaamee si affeere hiraata san ni deeyxaaf moo hin deeyxuuf? Sababa wajjin. Namaan baay'ee miira deebii gaafiisan ni fama. Nama haalaan si dinqisiifatu ati si dinqisiifatu yoo inni fi hiraata irratti si affeere hiraata san ni deeyxa moo hin deeyxuuf? Oo lakki hin naqa. Why not? Yaa hin naqa. Dhugaa? Yaa enough. Okay. Hawaasa diyaasboraatiif gama dhumaa geenye jirraa gaafa deebii keenyaa. Hawaasa diyaasboraa keessaa bu'u kan gara Ameerikaa jiraniif dhaamsi ati dhaamtuuf yookiin gaafiin ati qabduuf ni jira? Dhaamsi ani qabu ofitti amanu especially namoota diyaasporaa keessa jiru irra guddina namoota baay'ee rakkoo keessa darbeetiin bakka biyya bilisaa kana keessa jira biyya opportunitiin baay'ee hin jiru. Wanti nuti waan tokkos hin dandeenyu innee haasofnuuf takkallee hin jiru. Namoota baay'eetu rakkoo keessa osoo jiru jiru baqataa keessa osoo jiru waan guddaa dalagaa jira nuti immoo excuusiin qabnu laate makeenna dhumneetiin dalagatti adeeminu jechuu fedhaa so ofitti amannu wanti martinuu hin danda'ama dalagaan yoo ka duuba deemnu itti aanee immoo gaafii nan qabu maaliif waggaa 40 ol nu fudhate nama tokko United States Congress keessaa wanti dhabneef maaliif? Hawaasaa fi jechuun gaafii ture. Hawaasaa. Gurra sababii gaafii deebiin keenya kan amaanii waliin goone hanga ammatti kana fakkaata. Amaanii waan jettu yoo kan qabaatu ta'e jayii hangama kiyyaan fixadhee jira. Hawaasa irratti waan jettu yoo qabaatte jayii sagantaa keenya ni xumurra jechuudha. Yaa galatoomaa ulfaadha atis galatoomii. Show kee by the way caaltutu natti agarsiise kanaan dura argine. I think maybe waan maanguddoo ta'eef xiqqoo following kee young generation kana. Galatoomii, you're very funny baay'ee nama gammachiifta.
ulfaadhu sa'aati keenyaaf kennuu fi itti aaneemmoo I think addaa xiqqoomee namoota jiru baqataa keessa jiru kanaa fi akkuma dura jedheen beeksisa hin beeka akka baay'ee jiruun isin jabaataa jirtu amma addunyaa keessatti kaanfiliktii baay'eetu jira. Koovidiinis especially waa'ee diinagdee carraa kanas ummatoota Afrikaa jiru especially Kenyaa jiru yookiin Saudi Arabiyaa jiru rakkoo yookiin Yemeniin jiru maraayyuu akka rakkoo baay'ee isinitti fideen beeksisa. Kaampeeniin kiyyammoo amma yeroo baay'ee waa'ee keessanis namoota muraasa United States Congress keessa jirus baay'ee wajjin haasaa especially yoo rakkoo Saudi Arabiyaa baqattoota Oromoo mudate sanitti. So yoo social miidiyaatti haasofnes yoo xaalaatti haasofnes isin hin daganne maaliifi ani isinirraa dhufee rakkoo keessan sirritti beekaa madaa keessan anis baadhadhee deemaa jiraa kanaafuu abshir isiniin jechuu fedhaa waan darbuun fakkaatu garuun darbaa adaraa ofitti amanuun dhiisinaa jajjabaachuun dhiisinaa opportunity illeen carraanis ima jira bakka rakkoo keessas carraan jira carraa san soqadhaa haga transitionii keessa jirtanii fi of jajjabeessaa. Itti aaneemmoo ani yeroo keenyaa turuun namoota baay'eetu tokko ta'eetiin waliin jiraata wal jajjabeessa hawaasni nama isin jajjabeessuuf nama fira wajjiin ta'uu dandeessan fira san soqadhaa fira santu. Rakkoo baay'ee isin keessaa dabarsuu danda'a. Itti aaneemmoo akkuma dura jedhee United States Congress seenee baay'ee hiriyoota baay'een qaba US Congress ka jiru sanatiillee kan jiru. Hin beeka rakkoo keessan kana akka hin daganne immoo waadaa isiniif seeneera. Kanaafuu isin jaaladha. Abshir ofitti laafinaa wal jajjabeessaa isiniin jechuu fedha. Dhageessanii jirtanii ulfaatu hedduu si qabatinaa hedduu si jaalannaa. Akka bika guddaa qabattee nu boonsitus abdii qabnaa galatoomis hin jennaa. Abdiif qaba. Hagam turte keenya? An waggaa lama. Waggaa lama? Eessa dhalatte naannoo natti dhalattees? Harargee Machaala. Machaala? Ayyee. Eessa? Machaala Harargee. Machaala hayyee. Jabaadhu kaa, you're very funny. Ulfaatu galata. Eegee aldaasiree? Halkan gaarii siifaa ta'u. Ayyee, halkan gaarii. Right.